لا، من راسي. Bakka amma kan sheekan keenya gurguddaa wal yaada walitti dhufanii Itti deebitu. Itti deebitu. Sheekatti deebi. Oggu takka madrasaan amma dhufnee madrasaa Macaada Nuur Al-Islaamii raqmu waahid, madrasaa nutis itti baranne. Barattoonni namni as dhaabbatu kun guddaan Fiila Abdulaziz. Anis gaafa sanan kutaa 8 madrasaa kun qaba. Bara 91 akka lakkoofsa Itoophiyaatiin ministeerri kutaa 8 asii fudhadhe. Nuti baachii lammadaati. Madrasaan kun madrasaa almost yeroon isaa taarika yeroo Xaaliyaanii. Masginni kun masgid Xaaliyaanii maqaan isaa, yeroo Xaaliyaan jaarame. Dirreen iidaa yeroo san Diredawaaf taana turte. Achi booda zamana Haayile Sillaasee gama boodaatii fi Dargii mootummaa harka galee zamana sirna 46. Ihaadig kana deebi'e jalqaba irratti. Amma madrasaan kun gaa alhamdulillah hanga kutaa 12 bara hedduu kutaa 12 fudhachiise. Madrasaa dursa kan namuuf magaalaa tana keessattii fi qabxiidhaanis barattoonni asirraa bahan hanga jaami'aatti illee doktoroota hedduu oomishee harkaa qaba. Saniif gaa bakka hedduu ziyaaru jirra. Sheekkan keenyaas dhiifama nu gootanii daqiiqaa 5 5 bakka hundaaf qabnee gana markaza hafee, Bilaali hafee, Imaamun Nawawi hafee, Haaji Ali hafee, akkasitti amma Munaasabaa kanaaf waan madrasaan tun awwala taateef kulliyyaan Shaafi'ii barana akka torban lamaan har'aatitti akka gabaafamtu madrasaa kanaa kennanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maashallah. Dabalataanis wanni isheen Har'aa waan taarika isiin qabdu, waan ulamaa guddaa Maasha warra qoonqaa hedduu asirraa baateef akka qoonqaa Arabii waan isiin kaddamteef haa kennamtuuf jechuu wassananii warri kulliyyaa Shaafii isin waamanii Maashallah. Allahu Akbar. haa itti geessan. Allahu Akbar. Dabalataan gaa waa'uma beeytan tuquudhaaf mu'assisni abmaa madrasaa kana sheekkan keenya gutak gamana sheekkan keenya Sheekh Abdusalaam, Sheekh Abdul Haliim, Abdul Haliimi maqaan isaa. Sheekh Abdusalaam gaa akkamatti beekama, maqaan isaa asli Sheekh Abdul Haliimi. Aliim, Aliim. Abdul Aliim, naam. Mu'assisni isaanii abboottan kun sheekni keenya, sheekan kun sheekan qoraasii, Sheekh Baraartii, Sheekh mu'assisoo madrasaa kanaati. Kanaaf seenaan isaanii yeroo isittiin dubbatama, asitti amma haasofnu wanta ta'eef, inshaa Allahu ta'ala wayita teennee sagantaa irratti kanuma haasofnu taanaa. Baga Rabbi nu fide, inshaa Allah. Isaan illee umurii nu haa kaa'u. Nutilleen baga nagaan nu dhuftanii jenna. Warra qilleensarra agarru garte lafarratti agarre, Ma'adan Nuuril Islaamii keessatti agarre, doktorri Hajiin warra gartee dheebuu hedduu waliin qabnu lahazama tana dheebuu Rabbi nu baase, alhamdulillahi jenna. Alhamdulillahi jenna. Insha Allahu ka ganaa nu edaatan dhiisii guma ganaa nu bulle warra akkamii bullee namichi je'e ka ganaa nu haasoytanii ka ganaa nu himtaniif ka isinii himnu ganaa hafe gartee akkuma isin dhaabbataan gartee jarjara irra jirtan akka ammaa gartee nu himanitti homaa rakkina hin qabnu, yoo seentanii xiqqisho nu laaltanis gaarii jennee ilaalla. Idaannaa waan shayni jee dhugaadha, jarjarri ni jira. Aaduma teenya siroo yeroo gubnee yeroo xiqqeessinee dhufuun aaduma teenya. Silaa wanni barbaannu har'a xiqqisho wajji teenye haala waan as keessa dabre, haala dabre ma'ahada kanarra waan dabre, rakkoo dabarte silaa har'a ni ibsinaa. Waan yeroon hin geenye jecha isinii dhiifna. Ammoo ma'ahada kana akkuma jedhan, akkuma doktorri jedhetti, ergaa nuti isin geessinu, hawaasa kana ergaa nuti isin geessinu fuutanii mataa keessanii dabarsitanii, eega mataa keessanii dabarsitan boodaan hawaasa keenya kan bakka biraa jirutti illee kan nu dabarsitan. Har'a immoo hedduudhaan isin eegan. Afaan silaa biitti waliigala irra guddaan namaa beeku. Xiqqasho namaa isin dhoorgee isinii dubbatu ka'ee isin dhoorganii xiqqasho nu sossobanii nuti hanga hafuura baafannu, hanga Doktor Jailaan dubbate, hanga ammallee Doktor Kamal dubbate, hawaasni keenya hanga hafuura baafate malee sanumaan gala malee isin qiidhaan hin galle akkasitti. Sangas gartee maaliifin hangata dubbadha. Booda Sheekh Aliyyiin kunis qacceedha isa tuqu hin deemu. Warra sagantaa san qopheessan ganatti bobba'u deema hoggaa isin irraa galtan. Warra Waan goonu isaanitti illee amma boodan bobba'inaa. Maal jennaan ulamaa'in gurgudda'aatu qoonqa keennan dubbate, anillee otomaaniin jaaladhu ummanni na caqasu isin fuuldura jiru kana qofa osoo hin taane ummanni bal'aan Itiyoophiyaadhaa ka bakkana buuse isin qofaa miti, isaanillee dhaga'uun dirqama. Ergaan tun bakkayyuu geetu. Kun immootuyyuu afaan haga ammaatitti biyyattiin akka beeraawii sagalee waliigalaatitti afaan rasmii biyyi qabdu waan taateef isarratti biyyatti illee bobba'ina asumarra dhaaba. Ma'adan Nuur al-Islaamii nullee bakka kana dhaabbachuu. Dachiin hagam geetti? بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mooraan amma keessa jiru mooraa majlisaati. Majlisa Dirree Dawaati. Mooraan tun gara kaaree 2100 wahiiti. Akkuma agartanitti egaa masjidni amma bifa haaramaan ijaarame kun mooraa isaatis bakki tun duraan dhagaa fi citaa fi kanneen qofa turte, amma bifa kanaan haaromni isaa dalageeffamu jira. Biirooleen adda addaa asitti dalagamaa jirti. Kun manneen kun mana duraan majlisni itti fayyadamaa ture. Moggaa saniillee manni mana kiraa qaba. Saniif egaa kunoo mooraan bal'oodha. Dizaayinii isaa akka waliigalaatti kun kan yerooti, dizaayinii waliigalaa dhumu jira insha Allah. Dhumee dalagamee moggaa sana irratti masjiida, jidduu kana biiroo, fuula dura kana business center, akkasitti dizaayinii isaa almost dhumee jira. Insha Allah egaa ammatti mooraan majlisaa kana fakkaatti, kun manneen Musallaa haaraadha. Kun akka musallaatti insha Allah tolfamaa jira kunoo. مؤقتا قبل ذلك يعني. Manni tokko kun karraa dhumuu jiru. انا لا لو قبل Baadir nama qopheessanii. Sau ተዘጋጀ ባድር። Kun manni karraa dhumu jiru. Manni kun gaa jalqaba suuraa isaa tan jalqabaa kana duraa sila argine mana almost manni akkasii kaas keessatti ammaaf hin jiru. Mana ajaa'ibaati, maasha Allah. Waliigala nama hundaaf ni gala jennee. አጠቃላይ ካሬ 2029 ካሬ ነው። ይሄ የመጅሊሱ ግቢው ከዛ ውጭ እንግዲህ ሙሉ ዲዛይኑ ተሰርቶ አልቋል። በዚህ በኩል መስጂድ፣ በመሀል ደግሞ ቢሮዎች እና ፊት ለፊት የ business center ኦች በዛ ተሰርተዋል። አሁን ባለው አሮጌ የነበረውን በፊቱ ብናይ አይን የማይታይ ምንም ሰው ወደዚህ መጥቶ የማያውቅ ቦታ ነበር። አሁን ግን በዚህ መልክ አልሐምዱሊላህ እየተደራጀ እየታደሰ ከላይም አልቆ አልሐምዱሊላህ። ፎቅ ፎቅ ነው። ናም ይኸው እድሳት ላይ ያለው የእኛን መጅሊስ የድሬዳዋ እስልምና ጉዳዮች ምክር ቤት እየጎበኘን ነው ከፕሬዝዳንታችን ጋር። ማሻአላህ ይሄንን ይመስላል። የተለያየ ልዩ kun egaa waan adda godhu manneen adda addaa biiroodhaaf bifa mijaawaa ta'etti bifa kanaan qindaawaa jira, maasha Allah. እድሳት ነው። ይሄ እድሳት የሰራልን ደግሞ ቃዲር ጆሀር ነው። Abaanu hayyee. Waan hin dubbatin jiru. Ture amma waggaa 5.